Rakkoo dhala namaa miidhan dhiiras tahee dubartii addunyaa kanarra namoonni hedduun kan afaan wallaalaniif dawaa ajaa'ibaa qabadhee isinii dhufee jira Kentaarotii. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ashama harka fuune hordoftoota fi kabajamtoota Razaan Ooroo warroonni amantii biraa qabdanis jirra jirtuu isiniin jedha. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya warroonni maatii koo ta'uun subscribe gootan galatoomaa isin jaalladha. Ammas like share gochuun akkasuma koomentii yaada babbareedaa naa barreessuun na bira dhaabbadha. Sammales warri viidiyoo koo ilaaltanii subscribe hin goone viidiyoon koo yoo isinitti tole fedha keessaniin jechuudha. Subscribe gochuun na jajjabeessa. Itti aansee obboleeyyan kiyya warroonni keessan dhuftanii jajjabaadhu naan jettan galatoomaa akkasuma immoo koomentii jala jajjabaadhu barreessa. Sammales warroonni qorsa fayyadamtanii faayidaa irraa argadhe jettanii keessan naa ibsitan koomentiin barreessa. Obboleeyyan keessanis akka amananii beekanii irraa fayyadaman jechuu barbaade galatoomaa isinii jedha hundi keessanuyyuu. Har'a kan hin qabadhee dhufe akkuma beekamu waa'ee rakkoolee Kentaarotii obboleeyyan kiyya hedduun jechuun gaafataa jiran akkasuma keessattuu jechuudha namoonni biyya Arabaa jiran guutuun isaanii waan kanaan kagar malee saaxilamanii fi kan ittiin rakkatan. Innis Kentaarotii dhiiraa fi dubartii osoo hin jedhin jechuudha. Kentaarotii jechuun maalidha? Hawaasni bal'aan akkamitti ilaala? Dhibee hamaa yookiin ammoo tuyyuu akka dhukkuba ciccimaatitti ilaalanii kan sodaatanii fi kan rifatan akkasuma namoonni hedduun kan qaanfatanii dhokfatanii baay'eetu jira. Garuu Kentaarotii jechuun akkasii miti. Kentaarotii jechuun wamanu keessa jiru. Kentaarotii jechuun dhiiga ujummoon dhiigaa dhiigni kenna ititee yookiin ammoo tuyyuu wal dhiibee kan nutti dhufuudha jechuudha. Dhiiguma kenna tuyyuu hiddi dhiigaa kun kan dhiitahuudha. Booda sanii gara alaatti kan gabbahuuti. Kentaarotiin karaa lamaan jira. Karaan tokko kan keessatti tokko kan alatti bahu. Inni tokko yeroo namni sagaaraaf mana fincaanii seenee jedhu kan yeroo sagaaraan gadi bahu dhiibatee gadi bahu kan ufumaan turee ol deebi'u gariin ammoo kan laafaa namni qubaan dhiibee ol deebisu tokko kan hin deebine kan ala taa'udha jechuudha. Karaalee lamaan jira. Kentaarotii keessaa fi alaa jedhamee kakaayame jechuudha akka qorannoon akkasuma doktoroonni gugurdoon ibsanillee. Kanaaf Kentaarotii kana namoonni kenna mana yaalaatu yoo dhaqan laaboraatoorii guddaa seenanii karaa adda addaatiin malee waan irraa badu hin se'an. Garuu Kentaarotii manuma keessa teennee ufol'aanuu akkasuma ammoo ofirraa balleessu akka nutti hin dhufne ittisuu dandeenya. Jalqaba irratti Kentaarotiin akka nutti hin dhufne godhuu nutuyyuu qaba jechuudha. Inni tokkoffaan guddaa jennee Kentaarotii kan ofirraa ittisuu ni qabnu yookiin akka nutti hin dhufne goonuun jalqaba mana keenya keessatti tartiiba jireenya keenyaa nyaata keenyaa dhugaatii keenyaa san malees jechuudha yeroo keenyaa barbaachisaadha. Fakkeenyaaf yeroo yoo isiniin jedhu namoonni makiinaa oofan dhiirarraayis tahee dubartirraa namoonni bakka tokko taa'an hojiidhaaf jechuudha kan teessumni isaanii baay'atu Kentaarotiin saaxilamuu danda'an. Sammales jechuudha namoonni garaan isaanii garmalee gogan Kentaarotiin ni saaxilaman. Sababni isaas jechuudha akkuma beekamu Kentaarotiin irra caalan kan inni dhufu gara gogiinsarraayi. Sababni isaa yeroo sagaaraan gabbahu hiddi dhiigaa kun gadi dhiibamee dhiitahee jechuudha kan alatti bahuu fi akkasuma kan keessatti ujummoon dhiigaa wal itichee yookiin wal guuree dhiigni kun ititee Kentaarotii nutti tahuudha. Sababni isaas jechuudha yeroo mana sagaaraa seenu namoonni tokko sagaaraa yoo irraa bahu ni dhiiga. Sababni isaas qaamni isaanii madaa osoo hin tahin Kentaarotiin kun hiddi ujummoon dhiigaa waan ititeef yeroo inni dho'utti jechuun sagaaraan waan nama goggoguuf yeroo bahan ittananii waan baasaniif ujummoon dhiigaas yookiin ammoo tubboon dhiigaa kan dhiitahe kuni waan dho'eef hin dhiiga. Sammales jechuudha haga inni sun deebi'ee dandamate ititutti kan nama dhahatuu fi yookiin nama laallatu garmalee kan nama dhukkubu. Haaluma suuraa isin asirratti argitan kanaan jechuudha Kentaarotiin dhiigatuyyuu ititee keessaa yeroo sagaaraa namni bahu gadi baha dhiibamee jechuudha. Kana hoo malli karaan ofirraa balleessinuun haala salphaan mana keenya keessa teennee jechuudha. Akkuma amma isin suuraa argaa jirtan kanarra kan jirudha jechuudha Kentaarotii. Warroonni keessallee keessumaa akkasumatti yeroo sagaaraa qofa kan gabbaa'u yeroo kan ol deebi'u. Warri ala taa'u ammoo tuyyuu haaluma kanaan ala bakka sagaaraa saniin kan jiru. Namoonni tokko darbanii Kentaarotiin fuularra nabee lukarra nabee jedhan. Miti sun dhiitaa biraati malee Kentaarotiin bakki inni nama bahuun bakka sagaaraan bahuun san qofaan jechuudha. Qorattoonni hedduulleen kan ibsan. Kentaarotiin akka nutti hin dhufne maal godhuu qabna tokkoffarratti yookiin ofirraa balleessuuf bishaan sirriitti dhuguu qabna. Akkuma yeroo hedduu viidiyoo kiyya keessatti dubbadhuu fi hojjedhu bishaan yoo xiqqaate burcuqqoo 8-9 hanga 12 sa'a 24 keessatti qaamni keenya argatuu qaba. Sababni isaas bishaan kun qaama keenya laaffisuus ta'ee akkasuma meeshaalee garaa keenyaa keessa jiran guutuu isaa laaffisuu fi sagaaraa keenya laaffisuuf nu gargaara. Namoonni hedduu bishaan sirriitti dhuga
garaan kiyya anuma gogamana sagaaraa yoo seenu sagaaraan kiyya narraa hin ba'uu jedhan. Sababni isaas jechuudha bishaan qofa dhugdanii wantoota silaa nyaatamuu qabu kan hin argannetu jira. Inni tokkoffaan jechuudha bishaanitti aansitanii nyaata kuduraa fi muduraa nyaachuun barbaachisaadha. Akkasuma firee yoo isiniin jedhu wantoota akka boloqqee, ataraa, baaqelaa, haayisaa, garbuu, qamadii, boqqoolloo maal isiniin jechuu danda'a. Midhaan biyya keenya keessatti argame osoo argattanii nyaattanii boloqqee kana fa'aa faayidaa isii namni baay'een beekan. Abukaadoo, killee, goommana, tiqil goommanii, qoosxaa maal isiniin jechuu danda'a obboleeyyan kiyya. Waan biyya keenya jiru biyya keenya keessa garagalii bishaan gaaraa ol yaa'aa jedhan. Biyya keenya keessatti namoonni baay'een jechuudha kan isaan hawwan coomaa kan isaan hawwan waan akka coomaa waan akka fooniiti. Foon qaama keenyaaf barbaachisaa osoo tahuu garuu immoo irra caalaa fayya qabeessaa fi faayida qabeessi kanuuf barbaachisu wantoota akka amma isinitti kaasee yookiin maqaa isiniif dhahee kan isa soorachuun nurratti dirqama. Qamadii illee barbaachisaadha. Kaarboon haayidireetidha. Qaama keenya gogaa keenya laaffisuuf akkasuma immoo miidhagsuuf nu gargaarti. Sammalees waan garaa keenyaa keessaa nu gargaarti jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyyaa midhaan biyya keessanii jechuudha. Warroonni biyya Arabaa jirtanis biyya Arabaa illee hin jira. Irra caalaa nyaata Arabaa caalaa kan isin fayyaduu fi akkasuma fayyaa gaarii isiniif kennu kan isin barbaachisu qaama keessan isiniif ijaaru nyaatota akkanaati jechuudha. Fakkeenyaaf mana yaalaa dhayitanii nyaata viitaaminii akkasuma immoo pirootiinota garaagaraatiin badhaadhaan fayyadamaa isiniin jedhan manni Arabaa yeroo hedduu jechuudha. Isa kana afaan isaa kan wallaaltanii fi akkasuma nyaata addaa kan seetanidha. Nyaata biyya keessanii raafuu, dinnichaa, kaarotii, qeeysirii, tiqil goommanii, qoosxaa, shunkurtii, qullubbii waan akkanaati. Akkuma argitan jalqaba irratti hadda qorichi keenya kan jalqabaa fi kintaarotii ofirraa balleessuuf dhiyeeffannu inni jalqabaa qullubbiidha. Qullubbii akkuma karaa darbetti amma karaalee hedduun isin barsiisan jechuudha. Kintaarotii saffisaan balleessuuf akkasuma kan alatti gadi bahee dhiita'u yeroo dhiigni isaa jechuudha yookiin inni dhoowee jedhu garmalee isin laalatu akkasuma isin ho'isisu jechuudha. Bakki hooksisaa kana baay'ee irraa dubbadha jechuudha. Infekshinii qaama saalaa osoo hin tahin hooksisaa bakka sagaaraa kintaarotii namni qabu baay'ee kan nama nyaatuu fi akkasuma namoonni hedduun kintaarotii kana ofitti hin beekan. Namni hedduu jechuu kan ittiin rakkataa jiran waattu na dhiita'e akkas ta'e dhiitaa osoo hin tahin addaan baasnee beekuu barbaachisaadha. Jalqaba akkuma reefachi dubbadhe garaa keessan akka isin hin goynes laaffifachuu qabdan. Waa'ee gara gogiinsaa hedduu dubbadhee jira, viidiyoos hojjedhee jira. Itti aansinee qullubbiitti zayitii zayituuna dhiyeeffanna jechuudha. Akkuma beekamu zayitii zayituunni faayidaa guddaa qabdi. Sammalees jechuudha gogaa laaffisuuf madaa waan hedduuf gargaarsa hedduu kan nuuf barbaachiftuudha. Qoricha kana haala salphaa ta'een mana keenya keessatti ofirraa balleessuu dandeenya. Asitti kan argitan zayitii zayituunaaf qullubbiitti aansinee absuudaadha. Absuudaan akkuma beekamu qoricha dhibee hedduuf yookiin dhukkuba hedduu nurraa fayyisuu fi akkasuma immoo faayidaa hedduu kan nuu qabu kan waan hedduu irraa nu wal'aanuu danda'u. Absuudaan karaalee hedduun argachuu dandeettan. Jalqaba irratti absuudaa firii argachuu maltan. Itti aansitanii absuudaa zayitii absuudaa argachuu dandeettan yookiin gabarraa oolfachuu dandeettan. Zayitii absuudaa yoo argattan zayitii zayituunaan walitti dabaltan. Absuudaan arganne taananiin absuudaa tumtanii qullubbiin walitti dabaltan. Namoonni hedduu qullubbii karaalee kamiin fayyadama jedhee baay'ee kan dhiphataa jiran haala salphaa ta'een jechuudha. Qullubbiin karaan isin ittiin fayyadamtan jalqaba quncee isii wajjin ibidda irratti hodditan yookiin ibidda irratti maal isiniin jechuu akka boqqoolloo waddansanii biyya keenyatti ibidda irratti hodditan jechuu quncee isiitiin osoo baay'ee gubuu hin tahin xiqqoo isii ibidda tuysiiftan. Booda sanii jechuudha qunciftanii cafacaftan yookiin tumtan haala tamma argitan kanaan jechuudha. Erga tumtaniillee haala kanaan daqiiqaa 10 yookiin 15 lafa kaa'uu qabdan. Booda sanii absuudaan walitti laayixanii akkasuma booda sanii absuudaan walitti laayixanii jechuu haaluma salphaa ta'een yoo zayitii absuudaa argattan zayitii absuudaatii fi zayitii zayituunatti qiccan. Yoo zayitii absuudaa dhabdan ammoo absuudaa tumtanii manuma keessanii bulleessitanii daayitanii zayitii zayituunaa qullubbii zayitii absuudaa yoo zayitii absuudaa dhabdan absuudaa haala salphaa ta'een jechuudha. Bakka sagaaraa sanitti itti gootanii ganama raftan jechuudha. Galgala of kolchaa yeroo raftan hunda addaan kutuun qabdan. Silaa isinii danda'ame guyyatti yeroo 3 yookiin al 3 itti godhattanii baay'ee kan saffisaan isinirraa balleessuu fi isinirraa kutu. Narraa dhaabate jettanii dhiitan alaa warri alaan fayyadamtan alaan qabdan isinirraa
dhiitaan sun yoo bade dhaabate jettanii hin dhiisina hanga ji'a sadiitti fayyadama hanga guutuutti isinirraa balleessu sanii fayyitan taananiin waan garaa keessan isinii laaffisu yeroo hunda nyaadha isiniin jedha sammalis jechuun buleeyyan kiyya kintaarotii karaa biraatiin balleessuu dandeenya sooqidda biyya keenyaa jechuudha saafaa guddanna hin bishaan ho'aa ta'etti bakka sagaaraa saniinis tahee kallattii qaama keenya yeroo hunda keessa taa'aa isiniin jedhu saniin keessa teettanii ofirraa kintaarotii hirdhisus balleessus dandeettan qoricha amma isinii hime kana dibataa haala sanillee keessa taa'aa haala salphaa taheen dhugaa rabbii jechuu kintaarotii mana keenyatti of waldhaannee ofirraa balleessuu dandeenya inshaallahu ta'ala rabbiin isin haa gargaaru fayyaan faaya jette oromoon kanaaf hordoftoota fi kabajamtoota kiyya subscribe like share gochuun turtii gaarii isiniin jedha viidiyoo kan koo warri ilaaltan galatooma akkasuma immoo hiriyoottan teessaniif qooda horaa bulaa oromootiya